Seeni maaloo. Amy fi Aanon yeroo jalqabaa fi haadhi isaanii walii wal arguuf deemu. Obboloota isaanii waggaa lama dur baratan. Yeroo dhalatan adbaafamanii seeraan al gurguraman. Haadhi isaanii waliin deebi'anii walii dhufu irratti miir wal maha qabu. I felt something. Waan duraan natti dhagahame hin beeknetu natti dhagahame. Kana jechaan akka ittiin ibsu hin qabu. Garuu baay'ee rifadheera. Maaliif akka ta'e hin beeku garuu yeroo isheen na hammattu waan hunda caalaa aariitu natti dhagahame. Ijoollee lakuu kun erga Amy'n viidiyoo kan maxxansiteen booda wal argan. Shubbistu gandi 21 kataatee Aanon argiti. Yeroon ishee argu waan of ilaalaa jiru natti fakkaate. Nama sirriitti wal fakkaatu. Kan fuulaaf sagaleen isaa baay'ee wal fakkaatu. Waliin haasa'anii wal arguuf murteessan. Yeroo liiftiidhaan ol dhufu lapheen koo rukutuu jalqabe. Yeroo waan hunda hubattu miira ibsamuu hin dandeenyedha. Lakkuuwwan kun haadhi isaanii gara Feesbuukii kamaatii walirra badan walitti fiduuf dhaabamtu keessatti argatan. Kan dhaabdee Tammuna Musirizee jedhamti. Isiileen maatisii barbaadaa jirti. Namooti ijoolleen isaanii doktoroota Joojatiin hatamanii gurguraman ijoollee isaanii akka argatan gargaaraa jira. Gareen kun daldala daa'immanii kan maatiiwwan 10,000 lakkaa'aman miidhee fi waggoota 2 darbaniif Jooja keessa raawwatamu saaxilee jira. Bara 2022 mootummaan Joojaa qorannoo jalqabee ture. Garuu hagammaatti namni to'annoo jala hin jiru. Guutuu Jooja keessatti namoonni hedduun maatii isaanii barbaaduu itti fufanii jiru. Maatiiwwan 100 lakkaa'aman waliif fide. Garuu warqeen argachuu hin dandeenye. Garuu nan argadha. Akkan argadhu abdii qaba. Isaan nan argadha.